Waan akka qalbii nama cabsu. Mucayyoo tana guyyaa lama sadii viidiyoo isii gadi ba'anii fuula TikTok kanarra. Mucattii isin dheengaddatti fayyadamee ka'ee suuraa qullaa si post godhe of ajjeefteetti jedhaa jiru. Miis turizimiidhaaf riileeshiniin aslii wajjin qabanu maa inni? የጅማ በሞደርን ጅማ ኦሮሞ በሞደርን Miis turizimiin kaleessa akkuma beekamu seefurra dhiyaattee turte. Qaama saalaa mucaa irraa murtee erga mucaan faayidaa dhabee namooma keessaa bahe booda argaa kee hin fedhuu. Kolfa sodaan kolfaa jira. Isaatti kuttee kaatee sin barbaadu jetteeni. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ashama harka fuunii hordoftootaa fi kabajamtoota Oro Show. Har'a guyyaatti lama walitti deebi'aa jirra. Akkuma beekamu viidiyoo bohaarsoo bashannansiisoo kan irratti dubbannu illee baay'ee isinii qabadhee dhufeetan jira. Akkuma beekamu ganamallee xinnoo maayikiinis isin jeeqee ture. Amma immoo bareedaa dheedhee yaada. Warreen immoo gara chaanala kanaatti haarawaa dhuftan dafaa subscribe godhaatii maatii chaanala kana ta'an isiniin jedha. Akkuma beekamu subscribe lamaan qarshii tokko miskiinaaf lafa kaa'aa jirra. Subscribe gochuun dagatinaa. Viidiyoo kana immoo hundi keessanuu like like gochuudhaan jalqabaan isiniin jira. Laayikii isin nu jajjabeessaa jirtaniif guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Akkan isin itti himu oligaa. Akkuma beekamu halkan kaleessaa socho'iinsi lafaa gaa magaalaa Finfinnee keessatti mudatee jira. Namoonni baay'eenis akkasitti bahanii jiranii mee ilaalaa. Wanta kana gaa namoonni baay'een irreechaa wajjin wal qabsiisanii Gibxii wajjin wal qabsiisanii poolitikaa keessa galchanii beektu miti egaa nama keenya beektu miti egaa እሺ እንኳን መሬት የአንቺ መቀመጫ ሊንቀጠቀጥ ይችላል። የሚያገባን ነገር የለም። መሬት ራደ፣ መሬት ተንቀጠቀጠ፣ እሬቻ ባዕድ አምልኮ ነው ምናምን ገና ይለጠልጣል፣ ይመጣልሃል ባህር ዳር ላይ እያልኩ ነው። እሬቻ አዲስ አበባ ብቻ የሚከበር አይመስለኝም። ባህር ዳር መከበሩ አይቀርም። የአማራ ሕዝብ ትግል በሌሎች በኦሮሞች በትግሬዎች የተጠለፈ ነው። እንዳለ ሚዲያው ብታዩት በመረጃ ቲቪ ሁሉ ተሰባስበው የአማራ ሀብታሞች ጨምሮ የሚረዷቸው ግለሰቦች አማራዎች አይደሉም። ስለዚህ ዝም ብሎ የሞተ ነው የሞተ ትግል ስለሆነ ያው period. Akkasi gaa balaan addii kana qaqqabees balaa guddaa miti. Kirkira lafaa yaraadha. Baay'ee humni isaa xiqqaadha jechaadha. Warri kirkira lafaatiif sodaataa jirtan tasgabbaaya. Kirkirri lafaa kan mudate Matahaaraa gaarreen Fantaallee yoo ta'u reektar iskeeliin isaa kan balaa geessisuu hin dandeenye 4.9 qofa ta'uu adda baasanii jiran ogeessonni jechuudha. Magaalaa Finfinneetiif kutaalee Oromiyaa gara garaatti kan dhagame hollannaa sababa gaarreen Fantaallee irratti kirkirri lafaa uumameef jecha magaalaa Finfinneetti kan dhagame hollannaa lafaa ta'uu adda baasanii jiranii jechuudha ogeessonni. Kanaaf warri mana keessaa alatti gadi baatan magaalaa Finfinnees haa ta'u kutaalee Oromiyaa gara garaatti tasgabbaaya gara mana keessanii ol galaa wanti uumame reektar iskeelii 4.9 gaara Fantaallee irratti yoo ta'u sunuyyuu kan balaa uumuu hin dandeenye sakandii muraasaaf qofa akka dhagame jiraattonni naannawa sanii himuu danda'anii jiran tasgabbaayaa. Isinis warri sooshaal miidiyaa oduu nafarsinaa tasgabbaayaa kan balaa uumuu hin dandeenye ta'uu ogeessonni adda baasanii jiran hunda kennaa rabbiin balaa uumamaa irraa haa eegu. Argitanii ilaa akkas ture jechaadha. Namoonni baay'een immoo baay'ee sababa isaa turan ijoolleen baay'ee sababa isaa jiranii. Rabbi gaa balaa akkasii irraa nu haa eegu maatii keenyas balaa akkasii irraa nuuf haa eegu jechuun atuu socho'iinsa isa akka biyya biraatti arginu ta'e silaa uummanni baay'ee dhuma jechaadha. Rabbis akkanaa nutti hin fidin. Maaliif biyyi keenya miskiina akkuma beektan bakka ittiin galnu hin qabnu kaa. Gaafittii kana qofa naa deebisaa. Miis turizimiin Haliimaan jechaadha. Riileeshinii jarri aslii waliin qaban qofittii isin gaafadha. Ijoolleen baay'een suuraa jalaa walitti godhanii post godhaa turani. Gargar fagaannee magaallee guraa malatoo obsiisin fooyin garaanii. What? What? Huh? Maa inni? Akkuma beekamu gaa miis Turizimiin Haliimaan Seefuu irratti dhihaattee gaafii tokko tokko gaafatamtee deebistee jirti. Meemee walumaan laalla. የጅማ በሞደርን ጅማ ኦሮሞ በሞደርን እንዴት ያምራል! መጋላ ጅማ መጋላ ጅማ። የዛሬ 3 ዓመት ነው ሚስ ኦሮሚያ ቱሪዝም ተብለሽ የተመረጥሽው። ጠብቀሽ ነበር? ጠብቄ ነበር። አንድን ነገር ስታደርግ ማሸነፍ ትፈልጋለህ፣ ግን እስከ መጨረሻው ሰዓት ተሸናፊ እንደሆንክ ልታውቅ አትችልም እና ያ ብዙ ጊዜ ቁንጅና ነገር አጨቃጫቂ ነው። በጊዜው እንዴት ነበረ? ሁሉም ተስማማ? በጊዜው የነበረውም የፕሮግራሙ ultimate goal የነበረው presentable የሆነች ልጅ፣ ኦሮሚያን ማስታወቅ የምትችል፣ ቱሪዝሙ ላይ passionate የሆነች ልጅ ነው የፈለጉት። Internationally ም እንዴት ነው represent ታደርገን የሚችለውን የነበረ ስለሆነ finally ሁሉም ጀጆች በእኔ ተስማሙ። ያንቺ እንግዲህ ማዕረግ ወደ East Africa ይሄዳል፣ ኢትዮጵያ፣ ኦሮሚያ፣ ሁሉም እንግዲህ ሰፋ ያለ ነው። ወደ ሞዴል የመሆኑ ሀሳብ የገባሽው እንዴት ነው? ታስታውሻለሽ? የነበረኝ የ normal የ catwalk ምናምን modeling ሳይሆን እንደዚህ ሀገርን የማስተዋወቅ፣ አንድን ነገር represent የማድረግ ነገር በውስጥ የነበረ፣ travel and tourism passionate ነኝ። ስለዚህ platform ኡን ሳገኝ ሄጄ ተወዳደርኩኝ። ውበት እንደ ራስ ነው አይደል? እንደ ተመልካቹ ነው ይባላል። አንዳንዱ የውስጥ ውበት አድናቂ ነው፣ አንዳንዱ ደግሞ የውጭ ውበት አድናቂ ነው። ከዛ አንጻር ውድድሩ የሁለቱም ነበር ወይንስ ቁመት አይነት ነገር ብቻ ነበር? አዎ፣ የራሱ መስፈርቶች ነበሩት። ቁመት፣ ክብደት፣ አሁን ትንሽ ገዘፍ ብያለሁ። እንዲሁም ደግሞ multilingual። Wow wow, argitanii laa ijoolleedhuma keenyadha. Kan isin naa himtan ulaamma relation jarri anaa wajjin jedha Aslii wajjin qaban naa ibsaa, naa ibsaa isinii galee. Egaa mucaan immoo dheengadda TikTokii irratti dubbatamaa turte, qullaasii jaalalleensi akkas suuraasii post godhee itti fayyadamee kee suuraasii post godhe jedhamaa turame. Egaa namoonni baay'een irratti dubbataa, jarri kaan irratti gammadaa turtan, ijoolleen baay'een ammas hinduuti jedhaa viidiyoo post godhaa turanii. Mima walumaan laallee walitti deebina. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ilayhi raaji'uun. Waan akka qalbii nama cabsu. Mucayyoo tana guyyaa 2 3 viidiyoo isii gadi ba'anii fuula TikTok kanarraa ajandaa godhatan namni jechuudha. Erga sanii immoo fuudhanii abbaa warraatitti ergan viidiyoo isiidha. Gattiin abbaa warraa dhagahee jennaan daqiiqaa takka hin turre guyyaa har'aa lubbuu ofii galaafattee jirti. Ilmaan isiitirraa mee amma maaliif lubbuu isii galaafattan abbaa warraatti ergitanii viidiyoo? Ayyaa ayyaa, uummata keenya, ayyaa uummata keenya, waan akkaan nama gaddisiisu dhugaa rabbiidha. Mee ilmooma isii tana haa guddifattu, maan dhiisina, namni inuma dogongoraati. Dogongoree ima badii dalagaati. Maali haayoo dhiiftaniitiin sattartaniitiin satiri isii wajjin dhoyfattee akkasittuu jiraatte yaa'u. Ah! Ijoolleen baay'een follow sabassabachuudhaaf viidiyoo akkasitti godhanii gadhiisaa jiru. Namni uma baay'ee si godhuuf yaala. Namni erga nama ta'ee namni badii dhabe hin jiru. Akkuma beekamu mucattiin kun waan baay'ee badaa tokko hojjette, waan ajaa hojjette. Namichi inni suuraa kaasee gadhiises ajaa nama, ajaa nama badaa. Nama yeroo kana fokkinni akkanaan jiru yeroo kana. Egaa mucattiin kun illee live irratti ijoolleen gaafii tokko tokko gagaafataa turaniini, rabbi qaama akkasii irraa nu eegu hunda keenya iyyuu. Kana kan godhe rabbuma, kan fokkisiise rabbuma, rabbi fokkeen irraa nu eegu hunda keenya iyyuu jechuun barbaada. Garuu ijoolleen follow sabassabachuudhaaf of ajjeestee akkas akkasii silumaa maafii of hin ajjeeftu jedhanii turan jechaadha. Cimaadha gaa, cimaadha, dubbiin cimaadha. እኔ እፈታለሁ። እሺ ተረጋጊ። ፍቺው፣ እሺ ፍቺው፣ በቃ ፍቺው። ባኔራ ባን ምንድን ነው እሱ? የማን ልደት ነው? የኔ ልደት። Jarri kun egaa nu qobsuu didanii, nu qobsuu didanii jarri kun isinii galee. Qaama saalaa mucaa irraa murtee erga mucaan faayidaa dhabee namooma keessaa bahe booda argaa kee hin fedhu, si wajjinis hin jiraadhu, ijoollee amma dura waliin argannellee kana booda arguu hin dandeettu. Wabillaahi watallaahi, wanti ani isin himu kun dubbii qabatamaa. Nama ani qaamaan beeku isallee isiillee yoo barbaachisaa ta'e miidiyaa irratti illee fidee isaaf isiillee teessisee maaliif akkana gochuu dandeettan, wanni isin jidduutti dubbiin kun uumameef maali jedhee isinii gaafachuu danda'udha. Miidiyaa irratti maqaa namaa dha'uu hin barbaadu, namallee fidee yookaan suuraa direct nama saniillee maxxansee inni sun kana, isiin sun tana jechuu waan hin barbaanneef malee, wanti ani isin himu wanta qabatamaati. Namoonni na jala deemtanii diraamaadha, oduu durii nutti himta, nu sobda, ati kijibaadha jettanii phiiphii zuphii fi abwaaraa kaasan, alshaklu abuukum. Namni na jala deemaa viidiyoo kiyya laalaa isiniin jedhe, xiizumma yaa gahaba ibnul gahaba. Kottaa viidiyoo kiyya laalaa isiniin jedhe, follow na godhaa isiniin jedhee isiniin kadhanne, follow keessan kaafadhaati xirriggi jedhaati mataan dhaabadha, ilmaan haraamiidha. Warroonni dubbii an dubbadhe kana jala deemtanii falmii gootan, na wajjin dubbii anjaa anjaa garagaraa uumtan, warra amma dura badii akkasii dalage yookaan ammoo gara fuulduraatitti badii dalaguuf karoora qabu. Hattoota gaafa hattuu maqaan dhahamu, hattuun hunduu wix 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 jedha beektanii. Gaafa hattuurraa harki haa muramu jedhu, warri kun hiriira ba'a. Maaliif hattuurraa harki murama? Sababni isaas maali? Boruu hin hata waan ta'eef, boru waan hatuuf narraallee harki muramu waan jedhuuf. Ilma gahabaadha. Oduu keessa dhiisi, na jala deemtee viidiyoo kiyya irratti comment hin taane hin kennin. Yoo barbaadde mataan dhaabatta. Naal shakl abuuk gahbaa yaa binul gahbaa, maal fakkaatee yaakii kunniin? Cimaadha. Kun immoo cimaadha. Irraa kuttee akkamitti jiraata ragaa? Akkamitti jiraata irraa kutteennaan? Dhiisa dhiisa, immoo akkasiin haasa'inaati meeme. Wuyi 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 wuyi. Jawaar Mahammad gaafa guyyaa irreechaa sana gaa akkasitti uffateennaan namoonni baay'een irratti dubbataa jiran. Wow, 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 Jawwe, wow, wow, wow. Isiin kun immoo dhiiroo huccuu aadaa eessaati dhiiroo? Naa galuu didde. Kan gochameetiin wal fakkaatti dhiiroo. Maaloo dhagaa yaa Jawwee keenya, isiin kun maalidha dhiiroo? Ay, yeroo nu huccuu aadaa Oromootiin babbareennee shaa jennutti, ati immoo maali isiin kun dhiiroo? Nu galuu didde wanni isiin. Ay, Jawwee! Garuu laa, garuu wanti kun aadaa biyya wayiiti. Aadaa biyya eessaati? Aadaa Oromoo keessaa biyya eessaati meeme? Aadaa Oromooti. Aadaa Oromoo keessaa immoo kan biyya eessaati? Jara jara qoncee akkanatti waamne malee. Egaa viidiyoon har'aaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Isinitti tolee, isin bohaarsee, isin gammachiisee yaada. Hamma viidiyoo kabiraatii walitti deebinutti, Oro Show. Bye.